Qaama hojiirra oolmaa waliigaltee mootummaa fi TPLF kan ta'e Komishiniin Haaromsa Biyyaalessaa qaamolee dhimmi ilaallatu waliin marii magaalaa Maqaleetti taa'eera. Komishinarri Komishinii Haaromsa Biyyaalessaa Ambaasaddar Tashoomaa Togaa Komishiniin Haaromsa Biyyaalessaa dambii mana marii ministeerota lakkoofsa 525 bara 2015 hundaa'ee hojii jalqabuu dubbatan. Haaromsi Biyyaalessaa eegaluun lammiilee gama lamaan iyyuu jidduutti walamantiin uumamuu fi loltoonni duraanii waraana hiikkachuun jiruu fi jireenya isaanii duraanii akka jiraatanii fi hojjetamaara jiran. የተኩስ አቁም ስምምነት ከተደረገ በኋላ በመቀሌ እንደዚሁም በአጠቃላይ በትግራይ ወለገልቴ ወራና ዳቡ ቦደ ትግራይ ተዝገቢ ፍነገኝ አከ ጅራቱ ጎቹን ካዮ ጀልቀባዩ ተው ቃሙሌ ለማን ጅዱት ወለመንቲን አከ ጅሩ ካን ሁበቺ ሱጅራ ወለገልቴ ነገኛ ይርግራውቴ ቦደ ሂደቶን ሂደነው ሳኔ አከ ሂከተኒ ፊ ገረጅረኝ ሳኔ ድራኒ ተከዴቢአን ኩተኖን ሞቱማ ጅራቹ ኢብሱን በርባደ kana booda waraanni nigahaa jechuu barbaachisaa ka jedhan ambaasaddar Tashoomaa Togaa waltaanii Itoophiyaa ijaaruu irratti jabaachuu qabna jedhan. Mootummaan hojiirra oolmaa waliigaltee nageenyaaf hojiilee gurguddaa hojjetaa jiraas jedhan. Hidhattoonni gara qe'ee isaanii duraanitti deebi'anii jireenya akka gaggeeffatanii fi deeggarsi qaama hundaa ni barbaachisaa jedhanii keessumaa kutannoon qaamolee siyaasaa bakka guddaa qabaa jedhan. Loltoonni duraanii humnaa fi beekumsa isaanii misoomaa biyyaa fi uummata isaanii fi jabaatanii hojjechuuf qophaa'uu akka qabanis dhaaman. ሁሉም አካላት መከበሩንና ተጓራ የማድረግ ቁርጠኝነት ይጠይቃል ወሊገልቴ ነገኛ እረጋሜ ቃሙሌ ሁንዳን ከበጀሙ ፊ ሁጅር ኦልማሳፍ ኩተኖ ጋፈታ ከናፉ ቃሙሌን እሚላለት ሁንዲ ዋን ኢሳንራ በርባችሶ አከጎደኔፍ ዋሚቸን ደበርሳ ሎልቶን ድራንድስ ከነቦደ ሁምና ኢሳኒ ፊ በኩምሰሳኒ ሚሶማ ፊ ነገኛ ቢያፍ ኦልቹ አከቀበንን አማ hoggantoota TPLF ta'an keessaa obbo Geetaachoo Raddaa komishiniin haaromsa biyyaalessaa loltoonni duraanii hidhannoo hiikkatanii hojiilee misoomaa irratti akka hirmaatan gochuuf ta'uun faayidaan qabu olaanaadha jedhan. Mootummaan federaalaa fi TPLF waliigaltee nageenyaa waliif mallatteessan hordofe loltoonni gara hawaasaatti akka deebi'anii fi hojiin duraa hidhannoo hiikkachiisuun adeemsa jalqabaa ta'uu dubbatan. Adeemsa kana milkeessuu fi hojiin biyya deebisanii ijaaruu akka barbaachisus eeran. ነው መሰረት ወደ ኑሮው መመለስ ያለበትን የማስመለስ ሂደነው ይከቺሱ ቆፎሶ እንታኔ ገረጅረኛ ኢሳቲ ከንዴቡ ዴቪሱ ወጅሌሚ ሶማ ፍነገኛ አከብያ ፍናኖ ተጀተመን ረቲ ከንርማቱ ህርማቺሱ በርባክሰ ሁንዳኦል ወጂን ተስገቢፊ ነገኛ ጀባቴ ኢትፍፉን ቢይፊ ኡመኒስ አከፈየደም ጎቹ በርባክሰ ዳበታ ቢዮታ ገምተመንቲ በካ ቧን ዳብሌ ሚሶማ ቱርሃን ሳላ ኢትዮጵያን ሐለ ኡልፋታ ወጎተ ለማንኬሰ ቱርተኬሳ አባቴ አርጉን ነመገመቺሳ ጀደን ዳበኒ ቢዮታ ገምተመኒ ሶቺ ነገኛ ፊ ሚሶማ ፊ ዲግ ስታሲሶ ጅምሴ አከቲ ፉፉሌ ዱበተን አዴምሳ ሎልቶኒ ዱራኒ ሄደኖ ሂከተኒ ገር ሐዋሳቲ ዴቢሱ ረቲ ወጂ ጀልቀበሚ ንዴገረሲ ጀደኒሩ This is a watershed moment in Ethiopia kun Ethiopia fsena guddada nucala isinni beektu hawasni idila dunya yiro murtesa kanat Ethiopia bira dabbachun ittigafata maqaba digerton idila dunya Ethiopia bira akadabatan abanni biyota gamto mani qindesu fi hubanno umun humna isagutun hujjeta wamicha motumman Ethiopia hidanno hikachisu hidatto tagare giddu galatokko ti olti qabo fi garawasatti idawu tiye fannan hujjenna